harkafuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'a kun qophii bashannanaa guyyaa dilbataa yeroo mara isin bira dhaqqabu sanbata Mo'aadha. Qophiin sanbata Mo'aa immoo galteewwan barsiisoo fi bashannansiisootaan hedduu of keessatti qabatee kan isin bira dhaqqabudha. Egaa isin jalqaba odeeffannoowwan keenya sanbata Mo'aarraa eegaluutiin haga dhuma galteewwan isin bira dhaqqabanitti yoon waliin taatan waa hedduu irraati argachuu dandeessu. Turtii bareedaa waliin qabna jenneeti abdanna. Torbee akkuma beellamannee gargar baane ammoo beellama keenya eeguun as istiidiyootti argamneeti jirra. Miiltookoo Miiroon Lammii fi Anisee Firiin Malkaamuu gama ogummaa kaameraatiin ammoo Seenaa Lammii Firaab Seenaa Darajjiin waliitiin jiru. Egaa Meerii baganagaan dhuftee torbanoonni akkam turanii? Torbanoonni egaa gaarii turanii. Torbeen haala gaariidhaan darbee, hojiidhaan darbee, akka biyyaattis immoo egaa wantoota hedduu torbeetti keessummeessinee darbineedha jechuudha. Egaa sun hundumtuu darbee garuu guyyaa haaraa kana arginee har'a beellama keenya kabajnee daawwattoota keenya fuulduratti argamneetti jirra jechuudha. Egaan tursi keenya guyyaa har'aa keessatti immoo akkuma baratame sagantaalee daawwattoota keenya barsiisa. Isaan bashannansiisan wal duraa duubaan kan biraan geenyu ta'a jechuudha. Egaan daawwattoota keenyaa isinirraa kan eegamu haga xumura qophichaatti turtii keessan nu faana godhachuudha. Guyyaa har'aa kanammoo bifa kanaan kan nu miidhagsite yeroo maraa nu miidhagsuudhaan nu uffisuun nu faana kan jirtu Iftuu Faashin Diizaayiniidha. Iftuu Faashin Diizaayiniin egaa uffannaalee kanaa fi kanneen biroo hedduu mimmiidhagoo ta'an egaa diizaayinii isin barbaaddan akka fedha keessaniitti isiniif hojjetanii isiniif dhiyeessu quunnamuutiin ni dandeessu isiniin jira. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa armaan gadirratti mul'atu fayyadamuutiin ni dandeessu. Kanneen ammoo qaamaan bira deemuudhaan ajajachuu barbaadan teessoon isaanii Burraayyuu Maaramii daandii Ashawaa Meedaa geessurrattidha kan isaan argamanii deemtanii biratti miidhaguu ni dandeessu. Iftuu Faashin Diizaayin nuunis guddaa galatooma isiniin jenneerra. Egaa kana jenne egaa daraa odeeffannoo keenya dinqisiisootti haa darbinu. Egaa torban kun odeeffannoolee garaagaraa qabateedha kan inni jiru. Kanneen keessaa ammoo daawwattoota keenyaaf waan qindeeffanne har'as ni qabna jechuudha. Egaa odeeffannoowwan sanbata Mo'aa odeeffannoowwan ajaa'ibsiisoodha. Ajaa'ibsiisuu isaanii caala ammoo yoo xiyyeeffattee kan dhaggeeffattu ta'e hedduu wantoota si barsiisan of keessaatii ni qaba jechuudha. Maalummaa namaallee kan keessatti argitudha waan hawaasa keessa dhugaa jiruyyuu haa ta'u malee yeroo tokko tokko tarii kun namni akkas gochuutii danda'a kan jetteetii yaanne kan irraatii barattudha waan ta'eef egaa kallattiimaan odeeffannoo sanbata Mo'aa dinqisiisoo barsiisoo ta'anii siidhagaa kan nu qopheesseeti jiru. Guutummaa isaatiin nu dhageessistee kan walitti deebine ammoo sanarratti waliin dudubbannu ta'a jechuudha. Odeeffannoon sanbata Mo'aa kunuuti itti dhiyaadha. Namni lammii Maaleeziyaa waggoota 6 siree irratti dabarse akka dhukkuba isaarraa fayyanateen haadha warraasaa guyyaa rakkinaa waliin dabarsite hiikee ijoo dubbii ta'e. Namni kun waggoota 6 erga dhukkubsateen booda akkuma dhukkuba isaarraa dandamateen haadha manaa isaa yeroo dhukkuba isaatti isa waliin turte hiikee kan biraa fuudhee miidiyaalee hawaasaa garaagaraa irratti qeeqa guddaa keessummeessaa jira. Namootni hedduun haadha manaa isaa kan guyyaa rakkinaa fi kan guyyaa dhukkuba isaatti waggoota hamma kana obsaan gargaaraa isa waliin turte kan nuffa malee isa gargaarte akkamiin hiikee fayyaansaa gaafa deebi'uuf kan biraa fuudha jechuun wayii isa qeeqanittis haati warraasaa jalqabaa kun irra goruudhaan qeeqa namootaa irraa faccisaa jirti. Dhukkuba waggaa 6 booda fayyee qaamni isaa socho'uu kan jalqabe namni lammii Maaleeziyaa kun haadha warraasaa manaa baasuudhaan kan biraa fuudhee mana isaatti fiduutu namoota biratti dheekkamsa uume. Nama kanarraa waggoota 6 dura balaa konkolaataa isa mudatee tureen socho'uu kan dadhabee fi miidhaa cimaan kan irra ga'e yoo ta'u, haati warraasaa isheen jalqabaa fi isa kunuunsaa turte oolma abbaa warraashee yeroo inni dhukkubsatee ture dabarsu guyyaa guyyaadhaan hordoftoota ishee biraan karaa miidiyaa hawaasaa qoodaa turte. Kanumaanis beekamti. Haati warraasaa jalqabaa kun nyaata karaa uumamaan ala karaa deeggarsa namtolcheetiin nyaachisaa, daayipparii jijjiiraa fi dhaqnasaa irraa dhiqaa yeroo qormaata hamaatti
isa waliin turte. Kun hundi waggoota ja'aaf turanii erga darbanii booda abbaa warraa kun waan haati warraasaa gochaafii turte waan dagate fakkaata. Namni kun kanumaanis namoota hedduu biratti eekkamsa guddaa waan inni godhe kun kaase. Eekkamsa kaasuu qofas miti. Boqonnaa jireenyaa rakkisaa keessatti osoo hin ciigga'in kunuunsaa isa waliin kan turte haadha warraasaa hiikee haaraa fuudhuu isaatu nama naasise. Jireenya kanaan dura haadha manaa isaa fi dhamaatii isheen waliin taasisaa turte kan beekan hordoftoonni miidiyaa hawaasaa ishee akkamiin dadhabbii ishee amma kana homaatti osoo hin lakkaa'in gocha kana irratti raawwata jechuun arrabsoo irratti roobsaa jiru. Namni kun haadha warraasaa kanarraa daa'ima tokko nama godhatee qabudha. Haa ta'u malee haati warraasaa hiikaa gaa'ila isaanii ilaallatee barreeffama qooddeen namoonni abbaa warraashee duraanii qeequu fi arrabsuu akka dhaaban gaafattee jiraachuu ishee Ooditii Seentiraal dubbisiiseera. Mucaa durbaa keenya waluma gargaaree guddisuuf walii galleerra kan jettu haati warraa duraanii nama kanaa waan isa dhiphisanii boquu isa buusan barreessitanii haamilee isaa hin tuqinaa jettee barruu maxxansitus hordoftoonni ishee yaada ishee kanaan inumaa itti walii galuu hin dandeenye. Dhimma kana ilaalchisee namni yaada kenne tokko akka jedhetti dhalli namaa akkamitti hanga sadarkaa kanaatti galata hin qabne ta'a. Onni akkamii yoo qabaate gochi kana raawwata jedhee waa'ee abbaa warraashee duraanii kana dubbatee gaarummaa fi garraamummaa haadha warraasaa kana dinqisiifatee jira. Giriikiitti namni kopheessaa sababa qulqullina dhabuurraan foolii badaan uumame ollaa isaatti ajeesse hidhaadhaan adabame. Lammiin biyya Giriikii kan umrii waggaa 21 yeroo bahuuf galu ollaa isaatti kopheessaa qulqullina hin qabne xireessuudhaan hidhamuunsaa ijoo dubbii ta'eera. Namni kun onkoloolessa 8 bara 2024 namicha ollaa isaa ganna 61 himatamee kan hidhame yoo ta'u himannaan irratti banames wayita inni karaa mana ollaa isaa kanaa darbu irra deddeebiin kopheen isaa ajaa'aa waan tureef qilleensa naannichaa faale jechuun himatame. Bu'uura kanaanis manni murtii Tesaloniqee namichi kun hidhaadhaan innaa bahus qorannoo waggoota 3 jala akka turu murteessu Ooditii Seentiraal dubbisiiseera. Namichi kophee isaa ajeessuun himatame kun abbaa murtii fuula duratti jecha isaa kenneen gocha akkasii eessaa akka fide hin beeku ofitti hedduun qaana'e qaanii koos jechaan ibsuu hin danda'u jedhe. Garuu maaliif yeroo hedduu karaa nama isa himatee irra deddeebiin darbaa akka ture himatamaan kun homaa tokkollee hin ibsine. Gocha isaa kanaafis dhiifama gaafachuun ani nama tokkoyyuu miidhuuf ta'e jedhee waan raawwadhe hin qabu jedhee jira. Ollaan isaa isa himachuun hiisises gochi biraan miidhaa namarraan ga'u nama kanarraa akka hin mul'anne ragaa bahaniiruuf garuu ragaa ba'eefii jira. Garuu fooliin inni naannoo ittiin faalu badaa ta'uu kaasee jira. Shamarree jaalallee sobaa feesbuukiin waggaa 9 gowwoomfamte. Yeroo hedduu jaalala feesbuukii kan dhugaa fakkaatuun namoonni yeroo gowwoomfamanii miidhaa xiinsammuu dabalatee kan biroof saaxilamaa jiru. Kun ammoo yeroo hedduu irra guddeessaan waan shamarran irratti raawwatamudha. Maree kanumaan walqabatee shamarree London jiraatu tokko jaalallee sobaa kan feesbuukiin walbarteen waggoota 9 gowwoomfamuushee
odefanne isin biraan gahu jaallanneerra. Kiiraa Taasii nama magaalaa London jiraattu yoo taatu nama simboo qabuu fi hakiima onnee boobiidhaan gaaffiin hiriyyummaa dhiyaatee fi yeruma sana haasa'uu kan jalqabani. Namoonni kunneen feesbuukii irrattis hiriyoota waloo qabu ture. Hiriyaa waloo qabaachuu isaanii mirkaneessuun booda Kiiraat gaaffii hiriyyummaa feesbuukii boobii fudhatte. Haaluma kanaan hiriyummaa waan garaa ofii walitti himuu irra darbee gara hariiroo jaalalaatti geeddarame. Hariiroon isaanii cimee wal fuudhuuf kaayyeffatan illee intarneetii irratti odeessuun ala qaamaan wal arganii hin beekani. Wal arguu dhiisuu isaaniif amma sababa addaa boobiin kennaa turedha. Yeroo hundumaa halkan guutuu akka waliin dabarsan illee ni himama. Boobii waliin qaamaan wal an argine iyyuu malee kennaa ni ergaafi. Sin jaalladhaa, sin du'aa jechoota jedhanii fi gaaffii natti heerumtaallee karaa dhuma intarneetiidhaan dhiyeesseefi. Waan itti hin tolle gochuu waan hin barbaanneef hojii sagantaa raadiyoo dhiyeessuullee shamarreen kun sababa jaalallee ishee kanaaf hin dhiiste. Kiiraat jireenya ishee fuulduraa nama kana waliin ijaarrachaa turte. Waa'ee egeree isaanii, waa'ee ijoollee isaanii fa'a haasa'u. Maatiin ishee waa'ee qooddataa jireenya ishee fuulduraas dhaga'aniiru. Maatii gaarii irraa waan ta'eef ija hamaan isa hin ilaalle. Yaada hamaanis isa hin fudhanne. Har'a bor otoo jedhu otoo waliin argin waggoota 9 lakkoofsise. Dubbii kanaan kan burjaajofte Kiiraat si arguun barbaada jechuun kutatte. Innis yaada isheetti walii gale. Boodarra garuu yaada geeddare. Sababii isaan waan baay'ee kan argite Kiiraat jaalallee ishee arguuf iyyaafatte mana isaa deemte. Boobiin inni dhugaa fuulaa fi fuulatti argite Kiiraat eenyu akka taate garuu hin beeku. Waan isheen odeessitus bitaa itti gale. Namni isheen jaalallee koo jettee itti haasa'aa baate boobii nama jedhamu kana hin turre. Maqaa isaa nama fayyadametu qaama biraatu itti haasa'aa ture. Haala akkaan nama naasisuu fi hin eegamneen eenyummaa isaa feesbuukii irraa fudhattee itti haasa'aa kan turte durbii ishee kan taate Simraan kan jedhamtudha. Yeroo boobiin sagaleedhaan itti haasa'aa ture intaluma kanatu eenyummaa isheetu aappii sagalee geeddaru fayyadameetu gowwomsaanii ture. Simraan feesbuukii firoota boobii akka haaraatti banteetu to'achaa fi Kiiraat waliin haasa'aa turte. Kiiraat amma dhimma kana duubatti deebitee yoo ilaaltu hagam na duraa dhokate jechuun of gaafatti. Seenaan ishee kun miidiyaalee irratti dhiyaatee dhageettii guddaa kan argate yoo ta'u, marsariitiin fiilmii Netflix jedhamus Sweet Boobii My Catfish Nightmare seenaa ishee fiilmiitti baasee jira. Namoonni seenaa ishee himuun akkamiin namni kanaan gowwoma jechuun namoonni akka gaafatan taasiseera. Seenaa ishee himachuun kan dinqisiifatan jiraatan illee akka doofaatti kan ishee ilaalanis hin dhabamne. Odeeffannoo dinqisiisoo keenyaa dhagaa kan daawwannee walitti deebine odeeffannoo dinqisiisoo keenyaa taateewwan nama raajeffachiisan ajab nama jechisiisan kan nama bashannansiisan akkasuma kan nama barsiisanis daawwattoota keenya biraan geenyeerraa egaa shamarree waggoota 9 darbanii fi feesbuukii irraa jaalala sobaatiin gowwoomfamte kan biraan ammoo maaleeshiyaatti nama waggaa 6 haadha manaasaa isa waliin rakkachaa turte isa waliin rakkoo baay'ee dabarsitee dhiisee dhukkubaa waggaa 6 irra ture irraa gaafa fayyuu akkuma sochiisaa idileetti deebi'een ishee manaa baasee nama biraa fuudhuusaa fi kan dheekkamsa kaaseedhaan hawaasa biratti kan nuti biraan geenye. Gama biraan ammoo egaa gara Giriikiitti kopheen ajoofnaan deemee himatee nama sababa kopheensaa qulqullina dhabuurraan kan ka'e ajaa'ee himatamee hidhaadhaan adabameedha jechuudha kan nuti daawwattoota keenya biraan guyyaa har'aa geenye. Egaa kan yeroo kamiirrayyuu immoo kan har'aa sadanuun isaanii hedduu nama ajaa'ibu kan amanuudhaaf sitti ulfaatus keessa jira. Tariitii immoo wantootni salphaa nuti jennee ilaallu al tokko tokkos gatii nama baay'isu
kan nama jechisiisanii foon baay'ee akkati dubbattuu fi addu kan si taasisudha jechuudha. Egaa kan kophee sanarraa jalqabu natti fakkaata. Egaa yeroo tokko tokko baratti namni lubbuu namaallee akka malee yookaan seeraan ala baasee otoo hin to'atamin yookaan seeraan tarkaanfiin irratti hin fudhatamin miliqan badaniyyuu hin dhageessa hin argita waan akkasii hin uumama. Garuummoo namni ollaa kee jiraatu tokko dhiifamamtii lolaama faayyuu sitti jallisanii waan meeqa ollaan dallaasaa sitti dhiyeessee daangaa sitti darbee ijaarrate jaarsummaadhaan araaraan yeroo fixxu hin argita biyya keenyatti. Egaa kopheensaa gaafa hagam ciincaudha kan inni ollaadhaatii ba'ee dhaqee manatti mataa isa dhukkubsee akka inni seeratti isa himatu. Otoo waliin jiraatanii himateen illee ta'ee sin dhibu xiqqooshee mana tokko keessa gaafa taatu kopheen foolii qabu bira gaafa jiraattu numa sitti dhagahama. Kun garuu bukkeedhaan darbuutti kan nama sanatti dhagahame kopheen nama sanaas hagam yoo ciincha. Kan na dhibe anaanisadha. Waanuma tamma jettadha yoo waan wal bira jirtu ta'e hin dhageessa foolii funyaanni keenya sanaafis uumame waan ta'eefi wantoonni akkasii dhaabbilee keessatti iddoo garaagaraatti yeroo itti mul'atan hin argita. Geejjiba keessaa yeroo baay'ee si mudatu keessumaa namootni dhibee garaagaraa qaban waan sana seensi godhu dafaniitii dhaqee irratti dhiibbaati uuma. Egaa maalumaafiyyuu kan warra kanaa nama dhibaa seerris immoo to'achuun isaa dhimma isaa akka seeraatti qabatee tarkaanfii irratti fudhachuun isaa sun immoo ittumaa akka si ajaa'ibaniyyuu kan taasisudha. Egaa namni kunis dogoggora isaa maneera anumtuu nan qaana'ee wanti kun ta'utti jedhee dhiifama gaafateera. Egaa ta'ee jedhee waan raawwate miti inni sunis ammoo nama kanarraa komii biraa yookiin yakka biraa kan inni raawwate waanan irratti argeen qabu garuu. Kopheensaa foolii ni qaba kanuma qofaadha himannaan irraa qabu jedhee ragaa ba'ee fi jira abbumti himateen sunillee innis ammoo anumtuu waan kanatti qaana'eera dhiifama jedhee dhiifama gaafateedha kan inni jiru jechuudha. Egaa yeroo baay'ee rakkinni kuni bakka tokko qofa miti yeroo hedduu dhiirota biratti mul'ata jedhamee gamaa yaada namoonni barreessanii kennaatii jiru keessumaa ammoo biyyoota akka Afrikaa keessatti haala kanaan namoota meeqatu to'atama. Marii yaadi jedhu kaatillee jira jechuudha dhimma kanaan wal qabate. Egaan kana fakkaata. Egaa maal seete Meeri amma dhiirota biratti jettee akkamitti tuuta akkasittuun bira darba. Egaa ijoolleen dhiiraa kaalsii kophee waliin ni gargaaramu. Warreen shamarranii ammoo kan kiftii jedhamu gargaaramtu yeroo tokko tokko. Darbitanii sharaawwan yookaan sniikeroota kana yookaan fayyadamtan ta'edha inni. Garuu maalumaafiyyuu maal baranna seeti asirraati. Waan hedduu qabaatteef osoo hin taane wantootni akka kaalsii hedduu yoo qabaachuu baattallee guyya guyyaatti barumsa guddaa ta'a dhuguma hedduu keenyaaf jedhee namana. Namoota sadarkaa garaagaraa ala garaagaraa keessa jirantu nu dhagaa waan ta'eef wanti akka qulqullinaa hin jiru fayyummaafis gaariidha. Fayyummaa keef waan guddaadha. Kanaatiif dirqama waan 10 qabaachuu qabda miti. Uffata 10, kaalsii 10, kophee 10 qabaachuun dirqama miti. Hamma humni kee danda'u garuu waan qabdu namootni keenya baadiyyaa keessas magaalaa keessas jiraatan yeroo yerootti garuu sanuma qulqullinaan qabachuun miiccachuudhaan of eeggannoo fayyaa ofiitiif nama biras immoo yeroo deemtu kunoo erga ollaatti wanti kun akkas kaase nama wajjin jiraattu biratti immoo deemee waan caalu uuma waan ta'eef namni immoo saalfata waan akkasiisitti muunqaanii. Uffata saalfata maal naan jedha waan ta'eef of eeggannoo haa taasisnu dhaamsa jedhus egaa asumaatiin dabarsina. Egaa yaadatta yoo ta'e yeroo darbee gamuma baarqama kanaati dhimma qulqullinaan wal qabate kaasneeti kan nuti turre qaama isaa dhiqachuu dinnaan dubartii abbaa warraashee hiiktallee kaasnee taasofne gama kanaan wal qabsiisne egaa dhimma qulqullinaa irratti dubbannee jirra ammas deebi'eeti kun kan lammeeti dhufee jiru egaan akkuma atuu kaaste egaa waan qabnu qulqullinaan tokko si'ataatu. Itti fayyadamuuti ni dandeenya dhugaatti akkuma jettee
hawaasni keenya tarii jijijjiiruuf sadii afur qabaachuuf dhabuu ni danda'a kan hin qabne jiraachuuti ni mala. Garuu ammoo egaa waan qabnutti sirnaan yoo fayyadamne ammoo haga ta'e immoo waan sana ittisuu ni dandeenya sirnaan itti fayyadamnaan jechuudha. Gama kanaan egaa of eeggannoo cimaa taasisuun barbaachisaadha. Maalii fi nuumayyuu gaafa namni nu qoollifatu sitti hin tolu. Maaliif ati namatti himuuf iyyuu kan saalfattoota abbaan sun ni beeka ta'e haga bakkatti dhaga'amuudha. Waan namatti hin tolleedha yeroo hedduullee jechuudha. Qooda kanaa qooda himtullee tarii suma qaaniin si qabeellee sa'aatiiti nama sanarraa baqachuuf yaalii taasistullee ni jiraata. Konkolaataarraa amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee asitti kaa konkolaataarratti darbee hin mudata waanta akkasii bakka fa'aa haalatitti jijjiirrattu ni jiraata jechuudha. Isa kanaaf egaa of eeggannoo taasisuun baay'ee barbaachisaadha jenna nutis egaa gama kanaan dhaamsa keenya haala kanaan dhaamna. Gorsa jajjabduu kaasnee egaa yaadichis nama asufsiisa nama ajaa'ibasi. Egaa inni kan biraan immoo kan waggaa ja'a guutuu jenneeti kaasne sun ati nu dhiyeessite hedduu nama gaddisiisan immoo waan miira namaatti bu'uudhaaf faallaa kanaatiin waggaa ja'a mitiiti guyya ja'a sa'a ja'a fiyyuu na waliin rakkatte yookaan si waliin rakkadhe. Deebistee garuu sababa tokko malimmoo namni sun yeroo sitti jijjiiramu hammam akka miira kee miidhuu danda'u eenyuma jalaayyuu hin dhokatu. Egaa haadha warraa taate waggaa ja'a guutuu dhukkubsachiistee wajjin dhamaate halkaniif guyyaa fayyee deebi'ee gaafa waggaa ja'a booda siree isaarraa ka'ummoo nama biraa waliin gaa'ila uummachuun hagam miira namaa miidha. Baay'ee nama miidha. Keessumaa ammoo waggoota addatti kan dheekkamsa kaase ammoo waggoota ja'an darban kana otoo mana gaatti ta'ellee haga ta'e innumtuu namatti hin dhageessisa. Garuu ammoo namni kun balaan konkolaataarra ga'ee baay'ee nama miidhamee turedha. Bakka ciisuu nama ka'uu hin dandeenyedha. Waan hundumaa haalaan ittiin qulqullaa'uufaa dabalatee haadhuma warraasaa kanadha kan kana hundumaa gochaafii turte jechuudha. Fayyadamtoota miidiyaa hawaasaa birattis xiqqoo isa kanadha kan dheekkamsa guddaa kaase. Yooma hammam gara jabeessa, yooma hammam galata hin qabnee ta'edha kan gocha kana raawwatu kan jedhu egaa namoota hedduu muufachiisedha kan inni jiru. Egaa haati warraa kun immoo gara bal'ina isheerraa kan ka'e haga ammaa homaattiin hin jedhinaa waan haamilee isaa tuqu hin jedhinaa jettee isheenis egaa fuula feesbuukii ishee irratti maxxansaadha kan isheen jirtu. Waan haamilee isaa tuqu barreessuurraa of qusadhaa jettee nama sanarratti qeeqa ka'ullee dheekkamsa namootaa ka'aa jirullee irraa ittisuuf haala isheen yaalaa jirtu. Egaa wanta jiru jechuudha. Kunis ammoo isheenis yoo hammam gara bal'eettii taate kana hundumaa ishee godhee ka'e akkas jettiisa jedhus ammoo isheettis dheekkamsa dabalataa fideedha kan inni jiru jechuudha. Walumaa galagaa yaadota garaagaraadha dhimmi kun kan inni maddisiise jechuudha. Egaa namni tokko tokko daangaa hin qabu waa dhiisuunsaa gara bal'inni isaa daangaa hin qabu kanarraa hubatta waggaa ja'a guutuu kan waliin rakkatturra yeroo inni immoo deebi'ee tarkaanfii amma kana ga'ummoo fudhatu ammas gaaru. Sanatti agarsiisuun ishee egaa bilchinaa fi hubannaa guddaadha. Namoota hedduu miiliyoonota ta'uu danda'u wayii kumaatama keessaa tarii namoota akkasii tokko lama agarta. Maalumaaf iyyuu nama oolmaa nuuf oole yeroo rakkinaatti yookaan ammoo haala miidhamaa nuti keessa jirru keessatti nama nu bira dhaabbatee harka nu qabee haalonni yeroo jijjiiraman fuudhatti jijjiirrachuun tarkaanfiin barbaachisni fudhatanii namni sun akka gaddu amma isheen yoo hagam jabaattee sana barreessite illee keessi ishee sana dubbachuu dhiisuu danda'a beektamti. Keessi ishee miidhamaa ta'uutii danda'a. Egaa maalumaaf iyyuu gochaawwan akkasiirraatii namni kamiyyuu aadaa hin barbaachifneef aadaa baratamuutii hin qabnedha. Akkuma namni nuuf of eeggatu nutis immoo namaaf of eeggachuu danda'uutu nurra jiraata. Waan jedhullee tootti yaadamee gaariidha. Nutootti yaadamee gaariidha. Keessumaa kun ammoo tarii dubartiin kun yookiin haati manaa namicha kanaa ijaa miidiyaa hawaasaa irratti durumayyuu haala waliin dabarsaa turtee yeroo inni dhukkubsataa tures viidiyoolee garaagaraa hin qoodde guyyaa guyyaatti viidiyoo gadhiisti turte. Egaa kanarraa ka'uunidha kan inni yaadi kun mul'achuutii danda'e yookaan ammoo hedduu faca'uutii danda'e. Garuu ammoo egaa gara biyya keenyaatti yoo deebisnes taateewwan kanaan wal qabatanii mudatan ni jiraatu. Yeroo baay'ee namoonni sadarkaa ta'e irra gaafa ga'an
yookiin ammoo haala ta'ee gaafa mijaawaa tokkorra ga'anii yeroo itti isaan nama isaan waliin ture ganan tokko waan wayyaa'u gaafa argatan ni mul'ata. Kun ammoo egaa gama biraatiin aan dubartii kan hedduu dinqisiifadheeraanii maaliif jabina ishee argisiisa waan biraa gochuuf yaaluu dhiisuunsee miidhaarraan gahuu dhiisuunsee callisuu filachuunsee guyyaan deebiin laata waan ta'eef waan ajab nama jechisiisuuf bilchina guddaadha jechuudha kan inni gaafatu. Egaa kun akkuma siif kaasee ture as keessattis wantoota mudachuu danda'aniidha. Garuu wantoota akkasiirraa hawaasni keenyas of eeggachuu danda'uuti ni qaba jechuudha. Kun waaqa birattis waan fudhatama hin qabne waan ta'eef kana isiniif dhaamna. Egaa odeeffannoo keenya gara isa sadaffaatti gaafa darbinu ammoo egaa yeroo hedduu hin mudata feesbuukiirraan miidiyaalee hawaasaatiin namoonni yeroo gowwomfaman jaalallee fakkaatanii yeroo dheeraaf waliin dabarsanii garuu yookiin maallaqa nyaatamanii yookiin nama ta'uu nama sirrii nama isaan yaadan sana ta'uu dhiisee yeroo itti isaan miidhaa xiinsamuu dabalatee kanneen biroof saaxilaman illee ni mul'ata jechuudha. Kan shamarree kanaa Londanitti mudates kanumaan waan wal fakkaatudha. Waggoota 9 jechuun salphaa miti nama tokko hiriyaan qaba jettee waan baay'ee dhabdeetti keessumaa immoo nama kanaa fi wajjin yeroo naasa'aa turetti tarii gaasee abbaa warraanaa ta'a jettee yaaddeetti hojii kana dhiisi gaafanne jedhullee hojii ofiishee jaallattu bor mana kooti jettee hojii sanallee haga dhiisutti geessee nama turteedha. Garuu boodarra waan hundumtuu akka isheen yaaddee hin taane waggoota 9 kanaaf wal arguuf gaafa ka'an sababadha kan namni kun immoo sababoota garaagaraatu tarraa yeroodhaa yerootti balaan narra gaheera akka akkasiin narratti raawwatame dhukkufaddeen hospitaala jira. Sababoota garaagaraatiin egaa sababa tarreeffameellee dhumuu hin danda'u waggooti 9 kun darbanii haa ta'u malee egaa dhumarratti hinuma dirqisiiste. Sin arga jettee nama kana dirqisiiste jechuudha. Gaafa dirqisiistuu hin milkoofne haa ta'u malee maqaan itti hime sanaan maqaa hiriyoota isaa mana iyyaafattee nama feesbuukiin sun maqaan isaa ittiin jiru bira deemte. Gaafa deemtu ammoo namni maqaa sana jedhamu ni jira garuu nama sana miti jechuudha kan ishee taasisaa ture. Namni isheen beektu suni. Ishee hin beeku jechuudha. Innumtu haaraa itti ta'eeti kan inni jiru. Booda irra gaafa wanti kun qoratamee saaxilamu garuu intaluma durbii isheetu akkas gochaa ture jedhame qaba. Haadha uummata akkas godhe. Waan ajaa'ibaadha. Egaa hedduu nama dhiba. Kana dura seenaa wal fakkaataa akkasii tokkollee kaasneeti turre garuu sadarkaa firaatti fira dhiigaatti namni akkas na godha jettee yaaddu eenyuyyuu kun immoo waan adda isa godhudha. Maaliifii dhiironni hedduun feek peejii ta'ee yookaan ammoo feesbuukii sobaa ta'eesaa ta'uu teelegiraamii sooshaal miidiyaa kamiinuu banatanii gochaa akkasii kan godhan jiru hunda ta'uu baataniyyuu ijoollonni shamarraniis immoo taatee kana raawwatan hin jiru. Egaa yeroo tokko tokko sitti fakkaata akkamitti namni waggaa 9 guyyoomfamaa hin jetta akka namaatti waamata illee intalmaamtuu yaaddu akka jettu si godha. Yeroo immoo miira keessa seentee guutummaa guutuutti waa mo'amtee barreessituu hojjettu hundumasaa dhugaadha jetteeti ofitti fudhattaa mo'amaati adeemta jechuudha. Waa hundi kee mo'amaa waan deemuuf garuu dhaabbattee ilaaluun itti yaaduun hagam akkamittiiniti namni si jaallatu namni ati bor abbaa manaa naataa yookaan haadha manaa naataati jettu tokkoyyuu waggaa 9 waliin argin turaa jettees tilmaamuun yaaduun iyyuu waan tokkodha. Tariigaa haalota sababoota inni tarreessaafi ture amansiisuu ni danda'a ishee maaliifii sagaleedhaan nama kana waliin ni haasoftii garuu kan ishee waliin haasa'aa turte mucaa shamaraa sanatu aappii kan biraa fayyadame akka dhiiraatti itti haasa'aa ture jechuudha. Haga kanaatti egaa sababoonni tarreeffaman tarii ishee amansiisaniiru isheenis yoo hagam doofaa taate amma kana taati kan jedhu dhugaatti gaaffii namoota hedduu ta'eeti kan inni jiru. Tariigaa jaalala keessa turtis waan ta'eef amanuun ishee immoo akka isheen ceephaamtu hin taasisu kanneen jedhanii immoo gara ishee goranis ni jiru. Seenaan ishee kun haa ta'u iyyuu malee namoota hedduudhaaf har'arra barnoota ta'edha kan inni jiru. Fiilmiitti illee jijjiiramee gara hojjetamu irra gaheera jechuudha seenaan ishee. Nama ajaa'iba ta'us qaba kun egaa namootni hedduun daawwataati jirtanii wanti kun yeroo dheeraa dura jalqabe taateewwan akkasii baruma sooshaal miidiyaan kun ho'uutti jalqabe kaase namoonni hedduun asoosaadhaa ka'anii Adaamaa dhufanii waggaa 2 meeqa waliin haasa'anii namni sun saala isaan eegan yookaan dhiira yookaan durba ta'uu dhiisuu danda'a yookaan immoo dhufanii siree qabatanii guyya meeqa bulanii namni sun hin argamu.
dhugaawwan akkasii yeroo hedduu miidiyaawwan garaagaraa irraas hin dhageenya turre waggoota 10 sagal durayyuu hin dhaabbanne jechuudha. Ammallee biyyuma keessatti iyyuu hin jira. Namootni keenya waan akka maallaqa guyyoomfamu namni biraa sobee nama biraa ta'e sitti haasa'u sirriitti xiinxaluun adda baafachuun kun gaariidha. Kara kamiin isa jedhu nuti ammas teenye akka ogummaa tokkootti kara kanaan kara sanaan jechuu dhiisuutii malla garuummoo hin beekta. Gadi fageenyaan ilaaluu barbaachisa waan ta'eef sirriitti xiinxaluu itti yaaduudha. Otoo harka hin kennin maalii fi waggaa 9 aarsaan kaffaltee gaabbii bara bara umurii kee guutuu sibiraatiin hafne ta'eetii argama waan ta'eef isa kanarraatii hedduutti yaaduu fi of eeggachuu barbaachisa. Keessumaa dargaggoonni keenya. Akkuma ati jette keessumaa immoo miidiyaa hawaasaa kanallee hedduu kan yeroo isaanii irratti dabarsaniif wantoota akkasii irratti kan xiyyeeffatan dargaggootadha waan ta'eef of eeggannoo cimaa taasisuu gaafata. Nuunis kanuma dhaamnaaf jechuudha. Egaa odeeffannoo keenya har'aa irratti kanuma yoo jenne ni ga'a. Tarii ammoo daawwattoonni keenya kanneen yaada qabdan isinis lakkoofsa armaan gadii irratti mul'atuun yaada keessan nu biraan gahuutii ni dandeessu jechuudha.